بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. أي بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رياض الصالحين، بابا 188ffaa، guyyaa sadaffaa، ji'a tokkoffaa، bara 1444ffaa jira irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lama aaya achii dabarti jechuu darsi. باب صلاة الصبح والعصر. والعصر، salaata subiitiif salaata asraati dubbannaa jedhe. Baabu salaatni subiitiif asraa kun mee baaba salaata subiitiif asraatti dubbannaa naam. وعن أبي موسى رضي الله عنه. أبي موسى الأشعري رسول ربي سر جالته. أن رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال نجري. من صلى البردين. من صلى نبي صلاة البردين قبل لما دخل الجنة. دخل الجنة. جنة سيدي لا لا كما دبته فاستنسي دبته جنة سيدي متفق عليه. الصبح والعصر. البردان. قبل لما الصبح والعصر. صبح فسرة asiraatana qabbanni lubbuullee ni jirti jee dalagaanillee yeroo nama oo'itu namni karaa deemullee yoo akka ajaa'ibaa kaa kaafatullee tasubii isinuun beektan laal asiraa kana keessa ka karaa deemu ka daldalatu yeroo oo'itu lubbuun namaa waan namatti ajaa'iba namatti taatu yeroo asiraati. Man salla albardayni dakala aljanna, namni lamaan tana dandeeta biraan dadhabu jechuu beekaa ma'anaa naam. وعن أبي زهير. آية. عمارة بن رويبة. نعم. قال. قال نجد. سمعت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. سمعت رسول الله كما ربي نجد. يقول. كجد نجد. لن يلج النار. لن يلج النار إبده سينو وجد لن يلج النار ibidda hin seenu eenyutu ibidda hin seenne dhiiro? أحد. Tokkoon namaa ibidda hin seenu. صلى قبل طلوع الشمس. Sallaa ka salaate qabla xuluu'i osoo xuluu'i shams osoo aduun hin bahin salaata subiiti. Namni salaata subii eeggate ka biraan dhibu beeka. Qabla xuluu'i shams osoo aduun hin baane namni salaate. وقبل غروبها. Osoo aduun hin seenne illee salaata asiraa namni salaate jannata seene illee hin seenuu jedhame. Osoo aduun hin seenne asraa amiire ka odoo aduun hin seenni salaatan kam asra odoo aduun hin bahin ka salaatanoo subi maanaa man salla albardayni dakhala aljanna jechuudha. Isuma san gara biraatiin si hiike. يعني. Itti baana. الفجر والعصر. Subiif asraa jee fajriif asraa jajjabduu beekana salaanni lameen tun. رواه مسلم. مسلم تودت حتى سنة فجر ركعات الفجر خير من الدنيا وما عليها. أتي سنة سبيتو سلانان تاجرة تاجرة من كيتين جر يو نما كي صلاة مالي نما مسكين ما إبراهيم النامي سنة ما سبيتو صلاة جنة أتي وان دنيا في دنيا كيس جرو على جيتشو نعم نما يقف فتح. وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال. قال نجد. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من صلى الصبح. نمني صبي صلاته. فهو في ذمة الله. إني آدي ربي كيس جرا آدي بيتني بالما ربي كيس جرا. فانظر يا ابن آدم. فانظر ميلال يا إلما آدم يا ربي مي إلما آدم لالي قلال مي قلال يا إلما آدم ورأقلي قم. لا يطلبنك الله. لا يطلبك الله أك ربي سنبربان. Akka Rabbi sin barbaanne gallaali. Rabbi yoo si barbaade si qabaa jalaan baatu beeki. Akka Rabbiin sin barbaanne maali? من ذمته بشيء. Aadii isaatiin baallama isaatiin akka Rabbi sin barbaanne. Namni Rabbi barbaade hin qabaani beeki Rabbi. Yoo aadii Rabbi keessa jiran jenne baallama Rabbi keessa namni subii salaate aadii ufii guute jechuu. Yoo subii dhiifte Rabbi aadii isaatiif ni barbaada. Naam. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. يتعاقبون فيكم. Isin keessa wal tareeffatanii wal faraqeeffatanii jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Isin keessatti wal faraqeeffatanii wal tareeffatanii. ملائكة بالليل. Maleekaan halkan isin bira bulteefi maleekaa ajaa'ibaatu isin bira bulee halkan illee nu eeddi. وملائكة بالنهار. Maleekaan guyyaa isin eeddu. Laal guyyaallee Rabbi waardiyaa nuu godhee maleekatu nu eegaa guyyaa halkan illee wal tareeffatanii jedhe. ويجتمعون. Wali qabamtii jedhe maleekaan. Wochmaanii kan argitanii sa'aatii hagam hagamii walirraa fuudhan. Warri waa eegu gorofaa namaa. 12 lamaami. Ka halkan eegaa bule eega sa'aatii 12 ka guyyaa eegu dhufu 12 irraa fuudhee bakka galgalaa fi ganama wal qunnamtii warri wochmaanii kunneen. Maleekaan illee ka halkan bira ooleef ka guyyaa bira ooleef bakki isaa itti wal qunnaman yeroo kami? ويجتمعون في صلاة الصبح. Salaata subiitii fi waliin dhufanii jedhe salaata subiitii fi. وصلاة العصر. Salaata asiraa wal irraa fuudhan jechuudha. Ka halkan bira bule hagami biraa gala yeroo salaata subii san. Ka guyyaa bira oole hoo asiraa irraa gala jechuudha. Jarri lachuu wal irraa fuutee rikkibii wal irraa gootee wal irraa fudhattee itti kennitee biraa kuta jechuudha. ثم يعرج الذين. ثم يعرج ol baaje الذين isaanowwan. الذين باتوا فيكم. الذين isaanowwan baatuu bulan فيكم isin keessa warri bulan ol baanii jedhe. Sa'aatii kam ol baani? Yeroo subii isaanii. فيسألهم الله. فيسألهم الله ربي إسان قافتا مال جدي إسان قافتا. وهو أعلم بهم. Osuma Rabbi isaan beeku gabroota ufii uduma beeku isaan gaafata Rabbi. كيف تركتم jaa. كيف تركتم عبادي. Gabrootan tiyya akkamit dhiiftanii jedhee gaafata. Mee gabrootan tiyya Rabbi mee gabrootan tiyya akkamit isaan dhiistanii akkamit lakkistanii jedhee gaafata. فيقولون. Maleekonni illee ni jedhani maal jedhan? تركناهم وهم يصلون. Laal yeroo isaan subii ol ban maali? تركناهم isaanii salaata aran biraa dhumne jedhan. Sii subii salaata irra jirtu odoo subii odoo salaata aran biraa dhumne. وآتيناهم وهم يصلون. Ammallee isaanii dhadhee gisee isaan salaata yeroo kam isaanii dhaqaniiran? Asiraallee uduu isaan salaanu isaanii dhadhee ammallee uduu isaan subii salaata aran biraa dhumne jedhan. Gisee isaan kalee dhaqan gisee kam asiraa? Osoo salaataara itti dhufne osoo salaataara biraa deemine jettiin Rabbi. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. Kaan akkasuma biraalee qabroota dalagaa isaatiin ittiin hire. Huurra funjiraa sheexana gurra fincaane. Booda salaata immoo mee buluu keessa laala. Yoo takka takka si jalaa lufe hima dandeenya. وعن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه. آية. قال. قال نجد. كنا عند النبي اللهم صل على محمد وسلم. كنا نتاني عند النبي إركما ربي برتي. إركما ربي برتاني. فنظر إلى القمر. غرج آلال رسوله. غرج آلال. فنظر إلى القمر ليلة البدر. ليلة البدر كجاني هل كان كنا أرفافات يرو قوتو من نساء يرو ني غوبانو بيتني مي باتي يو ني غوبان غوبانا بيتني غوبانا دريتي ميتي كباتي بار. Yeroo inni goobane halkan 14ffaa san ni laalee ya Rasuulli. فقال. فقال ni jedhe. إنكم سترون ربكم. إنكم سترون ربكم rabbii keessan ni argitanii jedhe guyyaa qiyaamaa. وجوه يومئذ ناظرة. ناظرة إلى ربها ناظرة. ناظرة. Firqaan gareen rabbii ni arganii jedhe. Rabbii keessan ni argitanii jedhe rabbiin Rasuulli عليه الصلاة والسلام. كما ترون هذا القمر. Akkuma yeroo halkan inni goobanu sanii halkan guutuminaa san namni ji'a arguu dhabuun jira. Addunyaan tun wal geette akkuma ji'a kana argitanii jedhe rabbii keessan. لا تضامون في رؤيته. Walitti hin rakkiftanii jedhe rabbii kana arguu keessatti. Rabbiin arguu keessan walitti hin rakkiftanii. Na jalaa gor illaa alaa akkana gor hin jiru. فإن استطعتم. Yoo dandeettan jedhee. فإن استطعتم yoo dandeettani. ألا تغلبوا. وعليكم السلام ورحمة الله. ألا تغلبوا injifatamuu dhabuu yoo dandeettani akka isin injifanne jechuu beeku. Injifatamuu dhabuu yoo dandeessani. ألا تغلبوا على الصلاة. Salaata irra injifatamuu yoo dhabuu dandeettani hin injifataminaa jechuu hirribaan. على صلاة قبل طلوع الشمس. Salaata osoo aduun hin bayin yoo injifatamuu dhabuu dandeettan akka injifatamne salaata rabbii argitanii jechuu nama isii salaatetu arga. وقبل غروبها. Osoo aduun hin seenin salaatni asiraatii fi salaanni subii kun jajjaba. Rabbiin illee sababaa arguu kanamaa ta'u salaata kanneen lameen. Isii lamaan tiffannaan zuurii asiraa zuurii fi ishaa imma gariibii si dhibu. فافعلوا. Dalagaa jedhe. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وفي رواية. Riwaayaa biraa keessatti. فنظر إلى القمر. فنظر إلى القمر gara ji'aa ilaalee Rasuulli عليه الصلاة والسلام. ليلة 14. Halkan 14ffaa halkan goobanaa. وعن بريدة رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe. من ترك صلاة العصر. Namni salaata asraa dhiise osoo beeku. فقد حبط عمله. Dalagaan isaa hundi jalaa baddee jedhe. Salaata asraa dhiifnaan dalagaan isaa jalaa badde. رواه البخاري. Hundinuu jalaa baddee jedhe yoo beekaa dhiise. Ee namni beekaa dhiisee jenna akka nama horii fi qabeenya hunda saamameetiin jedhu. Eega saamame horii isaa mee maal ta'e badde dalagaa isaa jala. Addunyaa irra yoo toobbate من تاب. تاب الله عليه. تاب الله عليه. Maal jedhe? Dalagaa guyyaa sanitti. Dalagaa isaa jalaa baddee jedhe. حبط عمله dalagaa isaa badde. رواه البخاري. كفر maal كفر دون كفر. نعم آية. رواه البخاري. Bukaaritu odeessee jedhe. باب فضل المشي إلى المساجد. Sadarkaa gara masjid gara masgiidowwanii deemuu sadarkaa inni qabu. Masgida dhaquun kun sadarkaa masgidota yeroo mara masgida dhaquun sadarkaa inni qabutti dubbannaa jedhe. باب فضل المشي. Sadarkaa deemsaatti dubbannaa. إلى المساجد. Gara masjidowwanii deemuu sadarkaa qabaa beekaa. Sadarkaa as dhiyaattu hin qabu masjidowwanii deemuun. وأن المساجد لله فلا تدعوا إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Jiraachisuun beektan itti salaatu itti qara'uu keessa ta'u naam. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Ayyee. أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan rabbii ni jedhe. قال. قال ni jedhe. من غدا إلى المسجد. Namni ganamfate jedhe gara masgidaa. Namni masgiduma ganamfate. Gara masgidaa namni ganamfate. أو إلى المساجد jedhe. راح. Masjid masaajid. Masjid. Gara masjida eessa jirta hoo masaajida keessa jira jettanii akkas hin jedhii beeku fil masjidi jedhi malee masjidawwan keessa jira warri naahwii isin hin dhagahin abboo eessa masaajida keessa jira. Masjid. Masaajida masjidawwan keessa jira jechuu beeku masaajida keessa jira masjida keessa jira jedha masaajida jettee hin dheeressina eena anta fil masjid jedha fil masaajid yoo jedha masjidawwan keessa jirtaa ati tokkochuma keessa jirta naam. أو راح. Akka taate sun masjidawwan keessa jira yoo jette hin taatu jechuudha naam. Aw raaha ka galgaleeffatee jee ka saafaallee deeme masgidan hin ta'a jirra nama hedduun aya. أعد الله له في الجنة. أعد الله له ربي ni qopheessee fi jedhe fil janna jannata keessa qopheessee fi jedhe namni ni ganamaaf galgalallee gara masgidaa deemu rabbiin atat yeroo inni deemu hunda rabbiin qopheesseef. نزلا. Nuzulan qophii qopheesseefi jedhe. Nuzulan jechuun nyaata keessummaaf qopheessan tokko. كلما غدا أو راح. Cufuma yeroo inni ganama deemuutiif galgala deemuu waan kurfaa tokko rabbiin qopheesseefi jedhe. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse guuramaa nyaata guuramaa tokko rabbi achi qopheessee fi nyaata affeerri adada ati deemtu waraan rabbi achi sii qopheessaa. Haya achuma qubataame nuzulan bakka nyaata affeerriitti namaa qopheessan guuramaa qophaayaa tokko. وعنه عن النبي صلى الله وعنه عن النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال نجد من تطهر في بيته. نمني كل فتة جري من إسحاق يسات وضوء كيتول فتة. ثم مضى إلى بيت. ثم مضى قديم إلى بيت كرم منا من سنو كم من بيوت الله. من ربي الرا من ربي الرا تينا من ديمه ليقضي فريضة. أكا أفرا في أكا أفرا جيسو أكا أفرا تمرو في مالي درك أمولي الله أكا في تطوف أكا تمرتوف جلتو والرب يزد درك أمولي الله من فرائض الله درك أمولي الله الرا نمني في تطوف ديمه درك أمولي الله أجيب في تطوف ديمه. كانت خطواته تنكارفين إساني تاتيجن ودون تركافن الأفومي نمني تنكارفين إساني تاتيجن إحداها تكاني سيلميني يو تكا تنكارفتو تحط خطيئة بتاو الفوتة جنان دلي تنتي دلي نمر تيجن عدد الفوتة ديبتو تكتي الفوتة دلي سرها كامت. والأخرى تون أمو ترفع درجة صدر كاسا والفوتي جد تون أمو صدر كاسا والفوتي صدر كا والفوتي تون الراد تمرقا صدر كا والسيفوتي تبتا أمو. رواه مسلم. مسلم تو ديسي جد. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال نجد كان رجل من الأنصار. كان نتأي رجل من الأنصار قربان تقر أنصارا نتأي. لا أعلم أحدا. لا أعلم أحدا نما تقول لهم بيكوجد. إيه تجا أنسي. أبي بن كعب. أبي بن كعب جدار. نما تقول لهم بيكوجد. لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه. نما مسجد الرسول كان الرفقة القرباس الرفقة فقو رفو أرجنيج. أما سكيس علينا ما مسجد الرفقة فقو تجرامي. إيه نمنا فقو رفتن. إنجرو. بانغاني كرفتن إيه نورين إيرا. وريش مرني هفه وري بانغاني. أشوف أشي صلاة مكم مدرسي. ما كدرسي بان نمن هو كصلاة أو يوم صلاة الرجال. مسجد. وري صلاة عليه. ما نمن مسجد كرنا فقط. هذا إنسان. Kaalifoorniyaa. Eenyu? Kaalifoorniyaa dhufaa jedhe. Haaya. Akkuma fageenya irraa dhufuun Kaalifoorniyaa ma Kanaada moo eessa Kaalifoorniyaa? Haaya. Kanaada moo Ameerikaa Kaalifoorniyaa? Naam. Haaya. لا أعلم أحدا. Kafiiraan hoo eessa? Dirre Dhawaa? Haaya. لا أعلم أحدا nam tokkollee hin beekuu jedhe. أبعد من المسجد منه. Gurbaa kana irra nama isa irra masgida irraa fagaatu hin beekuu jedhe. Irra fagoo dhufa jechuu namni kun. وكانت لا تخطئه صلاة. Fageenya isaa irraa fageenya dhufuu irraa salaanni takka illee isa biran kuttuu jedhe waan ajaa'ibaa. Ufii fagoo dhufaa beek. Daqiiqaa kam deettate yaaya? 10? Oo ariifadha daawwaluma geeta. فقيل له. فقيل له isaan jedhame. لو اشتريت حمارا. Osoo harree bitattee jedhanii. Ila harree bitatta. Harree. تركبه. Isa yaabbattaa jedhanii. Wakka ammaa konkolaataan lafa guutee maaliin lafa guutee akkas jiraane osoo harree bitattee jedhanii. في الظلماء. Dukkana keessa illee ni yaabbatti. Fardinii harreef yoo halkan yaabbatan beelladaa ija halkan ijaan lafa argiti jarri. Halkan ijaan lafa arga harree fi fardillee. Ni arga dukkanaan illee uduu ceesifte uduu gulufee ima gulufaa beek hin gufatullee. Namni ammoo takkaa duun jim jennaan jim jedhe waliin. Karaa isaa beek. Osoo dukkanaan bitatte harree jedhanii. وفي الرمضاء. Daaraa keessa jechuun ho'a keessa illee yaabbatta. Haye. Haya. Hin deemta akka ajaa'ibaa irra jiru. Ol beelladaa halkan deemuu beekaa beeka. Waan ajaa'ibaa. قال. Qaala ni jedhe. حديثة فقيل له. Isaan jedhame gurbaa kanaan. لو اشتريت حمارا. Osoo harree bitattee jedhanii. Yaadanii fi beeka. Osoo harree bitattee. تركبه. Ni yaabbattaa. في الظلماء. Dukkana keessa. وفي الرمضاء. Ho'a keessallee. Ho'a keessallee ni yaabbattaa jedhanii. Yeroo oowwaa yeroo aduu san oowwa keessallee ni yaabbatta. قال. Qaala ni jedhe gurbaan sun. ما يسرني. Waa nan gammachiisu no jedhee nan gammachiisu jedhee. Tasi amma jettan tun. أن منزلي. Qubsumti tiyya. أن منزلي إلى جنب المسجد. Ollaa masgiidaa galuun nan gammachiisu jedhe. Hin fedhu jedhe ollaa masgiidaa galuun. إني أريد. Ani fedhaa jedhe gurbaa qaruu ta'e beekaa. Ani fedhaa. أن يكتب لي. Naa galmeeffamuu. ممشاي. Deemsi kiyyallee yeroo gara masgiidaa deemu. ممشاي إلى المسجد. Deemsi kiyyallee haga takkaarfattu takkaarfii lakkoofsa gocha alaami. Deemsi kiyya yeroo gara masgiidaa deemullee haadhaa qoramuu jedhe. Kheyriin isaa. ورجوعي. Deebisaan kiyyallee na haa qoramuu jedhe. إذا رجعت إلى أهلي. Yeroo gara warra kiyyaa deebi'u. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe ammoo. قد جمع الله لك. قد جمع الله لك. Rabbi wali sii qabe jedhe. Dubbii tana dhagee Rasuulli maal jedhe? Rabbi wali sii qabe. ذلك كله. ذلك كله cufuma waan ati jette isa hunda waliin Rabbi sii qabe jedhe. ذلك كله cufuma waan ati jette isa wali sii qabe Rabbiini. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. وعن جابر رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. خلقت البقاع. Khalaa jechuun. خلت البقاع. Khalati qullaa taate albiqaa'u moggaan biqaa'uun tun qullaa taatee jedhe biqaa'an moggaa masgiidaati. بقاء حول المسجد. Biqaa'u gandii naannoo masgidaa qullaa taatee jiru. Amma masgidarraa namni naannoo san namni hin jiru. Moggaan masgidaa qullaa taate. Nama achi deemee dheereffata. Ha'a, qullaa jirti. Akkanumaan qullaa taanaan. فأراد بنو سلمة. Gosti Banii Salamaa ni fedhan. Naannoo masgidaa qullaa ta'e naannoo sanitti achi gallaa yaadanam. أن ينتقلوا. Godaanuu yaadan. Lakka naannoo masgidaa qullaa ta'e itti godaannaa jedhan. أن ينتقلوا قرب المسجد. Moggaa masgidaatti godaanuu yaadanam. Masgida biratti gallaa jedhanii. فبلغ ذلك النبي اللهم صل على محمد وسلم. Dubbiin sun rasuula dhaqqabde. Yaa rasuulallah, ummanni moggaan masgidaa tun qullaa taate as godaanna je'aaranii jee. فقال لهم. فقال له isaaniin jee rasuulli. فقال. فقال ni jedhe. بني سلمة. Yaa Banii Salamaa jedhe, yaa warra Salamaa. دياركم تكتب. Diyaara diyaarumu diyaara. دياركم. دياركم. الزموا دياركم jechuu, ganduma keessan qabadhaa. Ra'a maal qabdi? Rafataa qabdi. دياركم، الزموا دياركم, ganda keessan qabadhaa. دياركم تكتب. Ganda keessan qabadhaa, isinii katabamtii jee rasuulli. دياركم تكتب آثاركم. Faanti teessan isinii qabamtii, ganduma keessan qabadhaa, faanti teessan ajiriin isin qabamaa, ganduma keessan qabadhaa jedheen. دياركم تكتب آثاركم. Ganduma keessan qabadhaa, faanti teessan isinii qabamtii. فقالوا. فقالوا ni jedhan. ما يسرنا. Waan nun gammachiisuu jedhan, waan nun gammachiisuu. أنا كنا. أنا nuti كنا ta'uun, nuti ta'uun nun gammachiisu. تحولنا. Godaanuun siquun keenna. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. ورواه البخاري. Bukaariin odeesse.